tokkicha abbaa kooti aanaa jiru bokkisa abbaa kooti an bokkisaarra durumayyuu achirra godhisiisanas isaayas jira kaa tokkicha abbaa kooti meedhaan waan ufidi wanti dhugaatii jira birrii tokko Ameerikaa qabda kana dhaqee qabda jira kana dhaqee jira laal akkata sii barreessi rakkinni hin jiru tokko fudhadhu aariidhaaf qoricha tokko fudhadhu ganda guddattuu boriitiif naa jedhi ganda guddattuu boriitiif borkeenyaa galaan kan jedhamu fayyisee dhaabaa edda fuudhee waggaa lama walakkaa ta'eera waggaa lama walakkaa kana gidduutti rakkoo guddaa irraan ga'eera rakkoo ammanan jedhamtu irraan ga'ee jira mataa iddoo sadii buruqsuudhaan mataa ishii bakka lamatti dhodhooseera bakka sadii dhoosee rakkoo guddaa irraan ga'eera kaballaadhaan gurra tokko barreen gaddaa duuchee qabe hanke sai aarii takka na godhaam aariidhaam kaballaadhaan barreen gaddaa gurra tokko duuchee bara nammoo duuchuudhaaf deema jedhanii maniif duuchuudhaaf deema barreen gaddaa ganna keessa dugda kutee dugda mashee moo dugda shii kutee dugdi hinjiruu dandeessu dugda kutee afacha aariidhaam aarii takka na godha dugda kutee hoolaa tokko an booressaa jiru gurguree tukkumsiseera haadhaa jedhiin tukkumsisee tokkicha baakooti eenyu gadiyan jira inni immoo machaa'ee halkan keessaa sa'aatii sagalitti galuudhaan sa'a sagalitti galuudhaan sanyoo bakkeedhaa qabaa mucaa tokko immoo sanyoo irraa godhateera waraqaan dhumeera waraqaan dhume birrii tokko qabda kan waraqaa ana booressaa jirootuu jiru eenyuyyuu booree natti hin galchitu dafi birrii tokko fi dhaqee bitee dhufa daf tokkicha abbaa kooti amma nu bas daddabaradhu taayyatti maalaadha tooguuti malee anaa jiru eenyuyyuu booree natti hin galchitu ila gooftaa ko ila waan tokko qofaan si kadhadhu maal ilaa waan sin jedhu qofa dhagaye waan isa sin jedha dhiisiti waan ammaan isitti himu qofa barreessi waraqaan dhume siin jedha gara gashiti barreessi gara gashi hin argitu lakki gara gashin jedheen haa garagalu gara gashi maaltu na dhiberee ilaa akkan dhufne dheetini ilaa ani abbaa manaa koo baay'een jaalladha akka wal araaramnuun barbaada inni amalli isaa xiqqooyi araqitti sana jaalata malee waan gara biraa umaa beeku hedhiitti barreessa homaam beeku ijoollee sin godhanne kophaadhi ila sanyoon qabu mataas iddoo sadinne jedhame soba allama qofa na kabale malee mataa koo buruqsine jodi barreessisa allama na kabale malee mataa koo buruqsine fayyaa nagaan qabaa miti gootin hojjetaa dubbi goot fayyaa nagaadha hedhiitti barreessa dugdi kiyyas fayyaa qaba amala isaa kana dhiisee gara manatti hinaafaa deebi'u abbaa manaa koo ijoollee keenya guddisnaa hedhiitti barreessa ijoollee qabdu qabna tokko qabna mucaa qabna diima namoo gurraacha maaltu si gacha sadiitti barreessan guddifanna amma waraqaa kana naaf kennisaa fudhadheen gala ta'u na tuge waa'ee booressaa dhiise Arake! Yoon lammata si dhuge!
lammata si adamsi yoo lammata bakka kee ga'e akkanatti dhiiga koo haa dhangalaasu dhiiga koo haa dhangalaasu giiftii koo giiftii kiyya giiftii anatu si miidhe hin jedhe heeyyee dhiifa manaa godhe dhiifa manaa godhe giiftii kiyya Maasa'u keessa. dhiifa manaa godhe dhiifa Lakkika. Arrasasuma jirtaa iddoo araqee. asuman jiree kun akkana agarti Numa dhugda jechuudha araqee tan. waa'ee kee ammati naa geessu si argeera Fuutatti baatuun jedhe gamana fuutatti baatuun Ay. jedhe. Yoo dhufeessi hin arginu. eenyu haadha mukaa mee haadha bunnaa kana agarra hamma bultii kee jaalattu si argeera baay'ee si madaaleela kanaan booda si akkan simmine waadaan siif gala waaqaaf lafaaf Waadaanaaf galtaa. Eeyyeen. Lammatatti hin deebisu. lammatatti hin deebuu si kakadheera Dhugaa yaa rabbi jedhe. dhugaa rabbiiti kunoo eeyyen Gadhee abbaa keetii dhaabattee si jaajisaa fudhattee sokkisuun nan deema nama argee nama ilmoo namaa arge amma ishiin geessu eeyyen taan hin deema si jaajisee osoo fudhuuti calee. nan deema Haadha manaa kee. nan deema beenu giiftii koo Bultii keetii wayyan jedhe. ulfaadha obboleetaa ulfaadha boona saanaa jiru boona itti gala itti dabali sammaa fiddee itti dabali haa ta'u ka itti dabali barreen gadda harka tokko cabsee itti dabali mucaaree isa deemte intalloo mana boroo naannoftee Fincaaniif ta'uun oolu. barreen gadda harka tokko cabsee baran ammoo cabsuudhaaf deemanaa jedha inatti maniiru Cabsuudhaaf deema. ija tokko keessa kabalee kabalee ijji kun baay'ee hin hubatuunaa jedhin itti daddabali kanaafi namicha abbaa manaa jedhame kuni Afacha. aariidhaaf Gara funyaanii kana hin dhoofne. maal hambise iddoo tokko nan bifneef nan gube aariin akka aariin na gube abbaan manaa kuni Abbaan manaa kun waan qaban qixxee saddaan hirmatanii birrii 750 irra kaa'ee akka gadhiisuu jedhin akka gadhiisuu. akka gadhiisuu jedhin Ijoollee lama qaban natti fakkaata. beekayyuu akka baatan akka gadhiisuu naa jedhin Daamunaa fudhatanii. Egaa kana amma maal ittiin gootu? mataan nagaati miti as maalitti godha jedhee tarii adda siraatii barreessisaa oole kanaa mana murtii dhaabee biyyootii nyaachisa qaba Haa ta'u kaa'i. Kana ofii keetii qabadhu. akkam Nagaatti naa oolu. maal Garaawwan guddaa yaadda. Yaa boreessa. Garaawwan guddaa yaadda. Haati manaaf abbaan manaa wal fudhatanii cala'anii qeetti galaniiru. Ati amma yoomi bultii namaa keessa lixxee booressitaan jedheen. Bara baraan bultii namaa keessa lixxee booressitaan sin jedhe. Amma mitaan wal fudhatanii galaniiru sin jedhe. fudhatee galee Kokkoraan si agarsiisa karaan si fudhatee. fudhatee galee Fudhatee tokkeeran sin jedhe.